Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya isin faana jiraatu waan kana beektanii namoonni waan isaa hin beekne isinitti hima warri beektan immoo waan gaariidha jechuudha wanta kana maalitti akka biiftan maal akka godhattan yoo hin beektan ta'e isinitti hima yoo beektu ta'e immoo warri itti fayyadama isaa beektan rakkoo hin qabu tarii yoo namoonni waan kana maaltu itti namni akka fayyadamu yoo hin beektan ta'e isinitti margitanii akkuma as argitan itti naqee jira jechuudha amma yeroo hundaatti fayyadamaa jechuudha ganama galgala guyyaatti 4 fayyadamani waan kana dhugaa dubbachuuf baay'ee waan akka ajaa'iba namatti toludha jechuudha namoonni baay'ee waan kana irraa hin beekanii bilqaatiin kun akkuma beektan bakka hundaa jira garuu wanta itti akkatatti biifamu isaatti agartee haphiseetu naqa malee akka hin baay'atu jechuudha agartanii yoo akkanatti warritti fayyadamaa jirtan gaariidha warritti fayyadamaa hin jirre immoo nagaafadhaa isinitti himaa jechuudha dhugaa rabbii waan irraa fayyadame waan ta'eef faayidaa isaa isinitti himaa ookee gara haasoo kiyyatti yeroo darbu muktararraa biyya deemee jechuudha biyya deemee obboleessa isaatiin maal jedhe beektanii dhugaa rabbii yeroo tokko muktar kana baay'ee jaaladha akkuma beektanii garuu muktar kabajaaf irraa buusaa jira dhugaa rabbii muktar kabajaaf irraa buusaa jirta maaliif beektanii har'a obboleessa isaatiin dhagee qoy qacaaltuu barbaadda horii barbaaddatanii wanti na dhibe waan kana qoysi warri dhiiraa kun akkamsiin goona qabeenyumatti asin xiyyeeffattu malee waa'ee keenya irratti xiyyeeffattan jechuudha dhugaa rabbii qabeenyumatti bakka xiyyeeffannaan keessan qabeenyuma irratti dhugaa rabbii maal taatanii qoy inde isi warri dhiiraa kun maal taatanii xiyyeeffannoon keessan bakka yoomillee tanaan qabeenyuma irratti jechuudha malee onurratti miti dhugaa rabbii nama ajaa'ibdanii maaliif beektanii amma muktar baadiyaa deeme horii kiyya kaafuute haafidduu qabeenya kiyya haafidduu hedaa warri koomentii kanaaf si arrabsu muktar dhugaa rabbii akkaan si arrabsine muktar of eeggadhu maali gurbaa gaafa lafarraa harkistee buttee gaafa alhamdulillah yaa rabbumaan jedhee osoo natti araaramani maatiin ishee gaafa jette sana hin dagattee ati dhugaa rabbii hin dagattee muktar maal waan akkasii dhugaa rabbii maal a'uudhu billah dhiironni keenya kun fayyaa waan qabdani dhugaa rabbii sanitti man dhiironni keenya kuni gaafa dura nama fuutanii baay'ee mata karakkattanii gaafa agtanii manatti nama gashattan garuu akka duraanii miti maal akka ta'e hin beekani muktar gaafa buute intala kana ilaalame akkanitti rakkatee jadiidfaa kana waliin obboleessumti isaa inni har'a awwaara dokuni waliin rakkachaa ture dhugaa rabbii indee muktar obboleessi kee baay'ee si jaalata baay'ee si kabajaa dhugaa rabbii dhiis bakka caaltuu barbaadu isa horii barbaacha dhufe baadiyaa kana qabanii mataa isaa lafatti falatu hafe dhugaa rabbii akka har'a itti aare muktaaritti maa jechuudha jaartii isaa mucaa qabattee baddeeyseetu horii barbaacha dhufe gara baadiyaa horiin kiyya bakka dhaqan obboleessi kiyya naafaa baasuu isatu biyyaatii baasii waan ta'eef isatu horii itti kenne waan ta'eef warrumti jaarsummaa inni baafate maal jedhan beektanii nuti mucayyoon nu goyoomsite uffattee galtee malee osoo kana beekne itti ilaanu caaltuu king of king warri koomentii kun yeroo takka mahuma beektanii dhugaa rabbii amma isinii beeki'an dhugaa rabbii ani yeroo tokko isinitti aara beektanii maaf warri koomentii akkas jedhu maaliif wanti jedhu jedheen itti aara maaliif muktaariin abaaru jedhee itti aaraa ture dhugaa rabbii garuu wanti kun nama sodaachisuu bineensa fakkaata akkatti uzubillah ishaada maal fakkaata akkanatti uumama fakkaatu uumama fakkaata inna maal isinitti fakkaate namni jaartii fi barbaaddachuu dhaqee jennaan inni immoo horii barbaada dhaqee horiin kiyya eessa dhaqe horii kiyya akka caaltuu horiin eessa dhaqe horii irraa maal qabda gurbaa jaartii keenya gashattuu manatti nama nutti kofashiista warrummaan inni jaarsummaa har'atti baafate inni tokko maal jedhe beektanii amma suuta tokko tullee rakkoon qabu jaarsaatiin sii deebifna jedhe malee inni tokko mucayyoon badii qabdi nutti himuu diddee eessa dhaqatta jennaan nan deebisa nuun jettee mucayyoon nutti taphattee maal taphattee sinitti hin taphanne dhuguma isheeti baga fudhatte osoo an caaltuuti an duraan maal sinin je beektanii guyyaa tokko horii gurguruun hin ta'u horii yoo gurgurte harka qullaa haftee sinin je garuu amma ta'u gurgurte maaliif bifa isaanii jijjiiri caaltu
isa kaan akka gurraachatti bitii isa kaan adiitti bitii waan alleetti bibbiti dhugaa rabbi gurguri gurbaa magana jala isin dirboonni keenya abshaala ta'ame yeroo tokko argaa dhiiraa dhugaa rabbi argitanii amma barbaadaniiti iseetu horii kiyya barbaadan nufi akka inni itti na aarseedha dhugaa rabbi horii maal barbaadda horii maatti goota nama aarsuu dhugaa rabbi isinitti mana akka har'aa kiyyaatti baay'ee takka itti aareen muktaaritti dhugaa rabbi akka har'aa kiyyaatti itti aareeyyuun beeku aladhee umayyuu dhugaa rabbi maal jechuudha ani koo bakka caaltuu barbaacha dhufe jedhaayyuu sedheetaniin baay'ee takka gammade inni noo horii kiyya kana jalaa fudhattee bakka nan jirretti horii kiyya akkana gootee bakka nan jirretti horii maal goota horii ani dhugaa rabbi isinitti ma warri manatti nikaa maatiitti ergatee fuudhes warri kallattii hundaan fuudhe warri butii ta'es hagummaa gaafa fuutanii bichaa achii booda hin jiru achii booda ani muktaar kun gaafa buute dhugaa rabbi bakka muktaar kuni akkumatti jiraachifata yaa rabbi maashaallah caaltuun ilmaa bite jannata galte jedheen jannatuma galte caaltuun jedhe mucaan jannata maa galte reessi qaashii argite dhugaa rabbi maaliif beektani yeroo kaamilaa moo eenyu maqaan ishee kan yemenii yeroo isheen didda sana maraatee oole achumaraan aarii ishee galee caaltuu fuudhe akkamii qabii ganna gadhiisi hinumaayyuu baadiyaa deeme horii kiyya fidaa horii kiyya eessa dhaqattanii nama ajaa'iba rabbi isinitti himaa lolli iddoo fee jira haati manaaf abbaa manaa iddoo feetti iyyuu wal lolu dhugaa rabbi amma araboonni kun walirratti walloluu isuma beektan garuu warraan keenya kun hankeessan adda dhiironni keenya adduma qabdanii isin faashinii qabdanii amma nama bade tokko nama jireenya isaa isee deeme tokko isa barbaacha dhaqama malee horii barbaacha dhaqamu dhugaa rabbi horii sana immoo baga fudhatte caaltuun baga fudhatte ani harma aaree muktaaritti dhugaa rabbi ani koo deemee mucaa kiyya barbaadadha jaartii kiyya barbaadadha jedha sedheeni fenjeen kee afaan banee viidiyoo daqiiqa hunda gaafa geeffadhee fidu asharraaf hin jiru inni waa'ee jaartiillee hin jedhu waa'ee mucaallee hin jedhu inni rakkoon isaa maalire horii kiyya jalaa fudhatte baga fudhatte ijoolleen keenya ka biyya nama jirtanillee gaafa galtan fudha abbaa mana keessan irraa qabeenya keessan dhugaa rabbi amma ani gaafa biyya gale qabeenya kiyya akka goonaa agartu dhugaa rabbi hin ta'u dhugaa rabbi dhiirri isin hin taane tana fudharra caaltuun kun immoo maashaallah bagarraa fudhatte oksitee anoo amman deebisee fida vidicha geeffatanitu anoo amman deebisee fida horii waa tokko iyyuu hin godhu bakka biraa iddoon geessu iyyuu hin qabu jettee jara ashooftee harkaa fuute baga nama kutaa 8 moo 9 baratee bara caaltuun dhugaa rabbi nama waa tokko hin beekne isinitti fakkaattee mammakti nama kutaa meeqa barate maashaallah har'a inuma qabbanaa'e viidiyoo caaltuurra deebi'ee aggeeffadhee akka muktaariif kana dhiironni keenya nun barbaadani horii barbaaddu egaa horii isinirraa fudhannee deemne ka horiin akkam fudhatame horii kiyya barbaacha dhufe horiin kiyya ija kiyya duuba laatame garuu obboleessa mukbiin umrii isaa haa dheeressu dhugaa rabbi muktaarattillee rabbi umrii keessi haa dheeressu hin jibbinu si jaalanna si kabanya garuu maaliif ati caaltuu barbaacha dhaqee jechuu didde maali haamileen keenya nuti maranii gadi cabaa bar yeroo sana hin qalladdaa'ii dhugaa keetii horii barbaacha dhaqxe baga fudhatte caaliyye baga fudhatte caaltu dhugaa rabbi baga fudhatte gurguri dhugaa rabbi bifa isaanii gurgurii jijjiiradhu malee birri mataan hin balleessin horii sana gurgurii jedhaafi muktaar taphee kuunna muktaar baadiyaa jira dhugaa rabbi bakkuma jirtu jirannillee mee warra akka koo muktaar sin aarse har'a baay'ee takka itti aarse dhugaa rabbi baay'ee takka itti gubachaa oole dhugaa rabbi viidiyoo isaa hagadhuma aggeeffadhee itti aare akka malee itti aare baga itti aare dhugaa rabbi isin warri koomentii hin beektu isin dhugaa isin hubadhe isinillee